Kiyya ምንድን ነው ጥፋቴ? Maal inni badiin koo maal? Maal isinitti balleessee nan geessitanii ani nama ilmoo qabu wajjin sanu ani koo jaarsa namaa kan hin jedhe achumatti ilmoo isaa guddisaa na bira ilmoo isaan fiduudha malee ani ilmoo isaa natti fidee natti galchuu hin jenne. Oromoo kan isin fiddanii jaarsa namaa ilmoo wajjin natti gattan. Maal hin balleesse? Maali ani ilmoo namaa guddisaa oolaa? Kiyyan guddifadhu. Oromo, maaliin isinitti balleessi? Ani Oromoodha bar. Yaa saba koo, maal taatan? Yaa Oromoo koo, maal taatan? Mataan shir isin jedhe baatii guutuu affanamtanii turtanii. Baatii guutuu qaqqalamtanii qaqqalamtanii amma jireenya Fatiyaa baxabbaxxan. Maal taatan? Jaarsi kiyya iluudha, Ameerikaa jira, sagalee taatee Ameerikaa nageessaan jedhe malee Abdii Muktaarii wajjin. Aha, wallahi nama ajaa'iba barsin ajaa'ibu. Abdii Muktaarii wajjin geessaniin akkana bara. Ani koo jechuudha. Ani hangaarra kan hin taa'e, durbummaa kiyya qabadhee kan hin taa'e, ani akka fedhe ta'uun wallaalle. Okay, nama na toqoxaxxaru hin qabu, obboleessa na toqoxaxxaru hin qabu. Garuu immoo ani of sabassabee kan hin taa'e hangaarratti har'a jaarsa namaa ilmoon guddisa jedheeti miti. Okay, isinii galti, ani ganaa ijoolleedha. Waa meeqan na eeggata na laalame. Uffadhu narraa bareeda, deemu narraa bareeda, haasa'u narraa bareeda, nyaadhu narraa bareeda. Maaltu natti hanqateennaan ani ilmoo namaa guddisa geessitanii Abdii Muktaarii wajjin nama xasta? Abdii Muktaar obboleessa kiyya malee jaarsa kiyyaa miti. Narraa adabadhaa. Adabadhaa gattaa Oromoo. Na shir mataa nan godhina. Mataa kiyya shirshir na jedhee jira alanaan. Maal inni maalin balleesse? ምንድን ነው ጥፋቴ? ምንድን ነው? Maal ani Oromoo miti? Gisee na agartan. Dee howwa jira Kaayiroo. Geessitanii Abdii Muktaarii wajjin nama xinsitanii Fatiyyaa ፍቅርና Abdii Muktaar fuudhuu qaba. Eeshi ati booda heerume hiike, heerume hiike jechuudha. Allahu akbar. Ani bar hin barbaanne. Ani hin barbaanne malee ani nama meeqan qaba yoon barbaade, yoon bultii barbaade. Ani durba, ani bareedduu kana. Kanaafuu waan takka ani hin barbaadu. An jaarsa namaa ilma wajjin hin barbaanne. An kan sin fiddanii nama xansitan TikTokii irratti suuraa kiyyaa wajjin naqanaa barina. Hin barbaadu an bakka. An sukkaarri kiyya irratti dabalaa jira. Ndee maal ta'an jarri kun? Maaliif biddeena kiyya nan irratti cufaa jiran? Maal taatanii Oromoo? Maalni maaltu dhalate? Maaltu dhalatee nan geessitanii mucaa hambaa wajjiniin geessitanii nama xasitanii, nama jaarsa qabu, nama ilmoo qabu? Ilmoo isaan guddisa moo ani isaa wajjin romantic hojjedha gisee na yaaddan? Indee ani ko jaarsa kiyya wajjin bashannanuu barbaadatu ilmoon fidiin. Jaarsa kiyya wajjin kaafteriyaa la kaafteriyaa hoteela deemee nyaachuu barbaada. Match uffachuu barbaada jaarsa kiyya waliin. Maal isinitti balleessee nan Abdii Muktaar natti kennita? Abdii Muktaar hadhamoo obboleessa kiyya bar. Obboleessa kiyya geessitanii kan natti aqanabbartan. Maal taatan isin? Fayyaan qabdanii? Rakkadhe isiniin jedheenni an rakkadhe isiniin jedhee, rakkanneerraa jaartiin rakkadhe yookiis jaarsaan rakkadhe isiniin jedhe. Ummata koonkaa, ummata sammuu keessan hin yaadne. Wallahi nama meeqan na gaafate dhugaadha. Atis Abdii Muktaarii hojii shakkamtee jirta. Yaa abbaan obboleessa kiyya qaaliidha kanan jaalladha hadhaatu ta'e Abdii Muktaar biyya kana yeroo seennu wal beekna, yeroo biyya kana seennu wal beekna. Niif Abdii Muktaar atu barbaanne atu maggeen fuudhiin, wallaahi atu maggeen fuudhiin softii naa kenni. Amma sarraatanyaanis deemtee jirti mana. Uuy, laa ilaaha illallah Muhammad rasulallah. Sarraatanyaan kus bakka takkan teessu. Oh, innaa jechuudha. Abdii Muktaar atuun barbaade atuu maggeen fuudhiin dura itti heeruma jechuudha, itti gala dhaqee atuun barbaanne. Garuu obbolummaadhaan walis siqanne malee nuti aniif Abdii Muktaar jaarsaaf jaartii miti. Geessitanii nama maxxansinaa, suuraa kiyya bakka nama maxxansinaa. Ani wallaahi sukkaara natti ka'aa jira. Maqaa kiyyan balleessina, maqaa kiyyan xureessina. Ani jaarsa na dhabsiisaa jirtan. Jaarsi kiyya akkanarraa fagaatu nan godhina. Hayyaawwii maal barbaaddan narraa? Ergama qabdan isin namatun isin natti erge. Suuraa kiyya maxxansitanii Abdii Muktaarii wajjin ምንድን ነው? Nama meeqatu natti erga? Fatee maal gudii dhalataara? Gudiin kee ba'aa jira, kan keellee gudiin kiyya maal? Gudii eenyu bahe? Reediin fuuchuun haarawaa ምንድን ነው? Maal rakkoo qaba? Hanga afuritti baga fuudhe. Ay, jaartii qashtii fuudhe, maal rakkoo qaba? Maal ምንድን ነው ችግራችሁ? Dulloonni asirraa deemtanii wacaa jirtan, maal rakkoon keessan? Kan Fatiyaa maal? Kiyya maali? Ana maaliif akkanaabbartanii Abdii Muktaarii wajjin akkanaabbartanii sanuu ilmoo isaa fiddanii narra keessanii? Hay, maal abbaa keetii si haa godhu? ምን አባሽ ላድርግሽ? Maal si haa godhu? Narraa gabbuu haa Oromoo. Jaartii fuudhee bar. Kana caala jechuun akka isin TikTokii jibbitan silaa biyya kanaa na baastanii ana an takka takkaan icitii Kaayiroo ilaal kan beekaa dhufee miidiyaarra wal arraabu kan keessoodhaan waa hojjetu hundan gadi yaasee, gadi yaasee, gadi yaasee fixa. Rabbii kiyyattiin isinii kakadha, garuu tola eessaa jira? Dura biyya kanaa na baasaa. Mikniyaatum ani yoo waraqaan qabu malee, silaa waraqaa immoo qabaadhe silaa gadi yaasa. Maaliif amma qabamee yoon galee ani yookiis abbichuun keessan nan jiraachisu biyyatti, okay? Takka takkaan jechuun akkasitti gologgolee isinii baasa. Wallaahi, eenyu maal akka hojjetu, eenyu maalirra akka oolu, eenyu maal akka godhu ilaala, akkattiin zaqazzaqee isinii baasa. Nama ilmoo shan qabutu jira TikTokii kanarraa, hin beektan malee isin ilmoo shan, ilmoo ja'a hin amantanatu ageessanii. Oromo, maal taatan isin? Narraa adabadhaa. Iccitii ani iccitii baasuu yoo barbaaddan immoo biyya kanaa na baasaa, jaarsa kiyya bira nageessa, Ameerikaa nageessa, Ameerikaa nageessaati achi booda ni naasaa. ምንድን ነው? Maalin isinitti balleessee innaan isin geessitanii Abdii Muktaarii wajjin nama xaasitan, obboleessa kiyyaa wajjin? Haa hawwi, ani koo jaarsa namaan jedhe malee jaarsi namaa wanni fidee akka dhufu hin jenne. Yaal wanni maal maqaansaa ilmoo isaa fidee dhufe ilmoo isaatii wajjin hin jenne. Ilmoon isaa achi jaartii isaa duraanii wajjin teessi, anammoo na fuudhaa jechuudha. Akkanumatti na fuudhee dhufa malee ani ilmoo namaa guddisaa. Maal taatan isin? Rakkoon keessan maal inni? Nu rakkanne isin hin jenne. Abdii Muktaaratu fuuchuu barbaade, qaata fuudha wallaahi, garuu hin barbaanne malee, hin barbaanne, okay? Isinii galtee? Amma na dhiisa. Ani bilisa. Ana na dhiisa. ወይኔ ምን ሆናችሁ ነው? Abdii Muktaarii wajjin geessitanii kan nama xase ammarachuuf aqliin kiyya darbuufi bakka biddeena kiyya na jalaan cufina. What happened? Don't touch me. Adabaddaanarraa bakka hin barbaaduwan, waa takka hin barbaaduwan. ምንድን ነው ኦሮሞ? Maalinni, maalinni, maali waansaa, maali waansaa? Nan wallaalee bar, rafuu hin danda'u, ka'uu hin danda'u. Ummanni natti bilbilee, "Fatii, ati Abdii Muktaarii wajjin maal qabda? Ati Abdii Muktaarii wajjin maal qabda?" Ammaan qaba sila Abdii Muktaarii wajjin? Obboleessa kiyya ka Abdii Muktaar maal? Hay, geessitanii ranuu naan qanaabbar, nana qanaabbarina. Jinni si haa qanaabbaru, sheexanni si haa qanaabbaru, jinni waswaas nana qanaabbarina. Ani ilmoon qabu. Hay, hanganaa ijoolleedha bar. Maal taatanii Oromoo? Hanganaa ijoolleedha. Waa meeqan na eeggata? Waa meeqan lafaa na eeggata? Warri gastii ergataan immoo ምንድን ነው? Maali rakkoon keessan? Manni rakkoon keessan? Natti hin ergatinaa, gastii natti hin ergatinaa. Wallaa nama sukkaarri kiyya daddabalaa deemee jira. Maal inni rakkoon keessan narraa? Jaarsa namaa wajjin geessitanii kan na qanaabbartan, mucaan ilmoo isaa haa guddifatu nagaadhaan. እንዴ, maal barbaaddan narraa? ምንድን ነው ችግራችሁ? Maal rakkoon keessan maali? Oromoo, na dhiisaa. Ani hin barbaadu, jaarsa namaa hin barbaadu, hin barbaadu, baqa hin barbaadu. Hay, geessitanii Abdii Muktaarii wajjin nama xissian. مبروك مبروك مبروك. Hundi namaa naa bilbilee, "Ati Abdii Muktaarii wajjin rakkoo qabdaa, silumaa sin shakkinee jira, warra Kaayiroo ati amala qabdaa turte." Ani koo jechuudha. Ani durbummaa kiyya baadheen taa'aa jiran gaarratti kabajamee Kaayiroo keessa. Mee tokkoon isaanii, famousoonni keessan tokkoon isaanii dhiiraaf dhalaadhaan gabbahanii, "Fatiyaanii baalageedhaa, Fatiyaan dhiiraa wajjin oolti, Fatiyaan friendii." Ani koo akka namaa siree kiyya kana irratti friendii fidachuu wallaalle Oromoo. Akka jara kaanitti fidachuu wallaalle, akka jara kaanitti heerumuu wallaalle bar. Garuu yoo kabajaa qabaattanii jedheetiin hangaarraa sabare. እንዴ, sabrii kiyya lafarratti naa gannaquu barbaaddanii? ምንድን ነው alaamaan keessan? Ani koo kabajamee taa'aa jira. Durbummaa kiyya walis sassaabadhee mana kiyya keessa kunoo kophaa kiyya taa'aa jira. Maal taatan? Narraa adabadhaa malee እኔ ምንድን ነው ያስቸገርኳችሁ? Maalin isin rakkise? Oromoo koo, yaa saba koo, hin rakkattan miti. Ammana kunoo jaarsi kiyya laala. Kun abaaboo naa kenna, jaarsi kiyyaan siif jira jedhe laala. Abdiin attoora jiraadhu, jaarsa kiyya isa bira nageessaa, mee dura isa bira nageessaa. Kunoo jaarsi kiyya na dhiisaa kaandee geessitanii Abdii Muktaarii wajjin nama xisitanii, ati immoo Abdii Muktaaritti heerumi, duraanuu atiif Abdii Muktaar waa qabdanii. Haa qabaannu, kaaniif Abdii Muktaar maal rakkoo qabaree? Akka obboleettitti nan guddisaaf, akka jaartii ta'ee garuu hin guddisu. An romanticiin Abdii Muktaarii wajjin hojjedhamoo mucaan eegaan? Maal taatan? Atuu mucaan hin dhalin, ani romanticii hojjechuun barbaada jaarsa kiyyaa wajjin. እንዴ, zanaa jechuun barbaada koodee narraa dhowwe obboleessa koo. Hay, wallaahi dhiigan na dhaabbate bar, sukkaara kiyya dabale bar. An. Indee jaarsi kiyya kunoo ni jira iluun. Iluutti geessaati iluutti na heerumsiisa. Oromoo biyya kana na baasnaan iccitii Kaayiroo laala akkatti gologgolee jechuun akkatti sukkuumeeti isinitti himaan. Isin qofti asii na baasa. Anan mataa dhangalsi deebise qilleetaamtitti haati kee Chaayinaa, abbaan kee Baangaalii of keessaa albaayas jala deemi dullatti baraa sanuu abbaa jaarsa namaa argattee ati hin arganne bar. Jaarsi namaa eessaa argama? Wuddiidha bar, qaaliidha bar, jaarsi namaa qaalii qaalii qaaliidha bar. Jaarsi namaa akkatti mi'aawatu agartee silaa yoom nama arrabsitan asirra teessanii? Ilaali, reediin jireenya isaa uffataa jira, isin ol kaasaa jirtan. Alhamdulillahi rabbil alamin, sila argattan isinuun galtanii. Kanaafuu jennan narraa dhaabbadha. Oromo, narraa dhaabbadha. An jaartii namaati. Bakka. Indee maal inni achi dhaqu as dhaqu fatiyyee Amzaan hafuudhu Harargeetti agaltu jettu. Maali, ani Harargee keessaa dhiira dhabe isiniin jedhe duraanuu emmiin kiyyaa Harargeedha. Kalaas jaalala quufee deemee nan gaggeesseen. Amma immoo iluudha. Amma Baaleetti galeen jira. Amma Baaleedha. Indee hin barbaadu, bakka nama takka hin barbaadu, fedhii kiyyaa malee fedhii keessanii heerumaan hin barbaadu, bakka na dhiisaa Oromoo. Indee maal inni waansaa? Indi Abdii Muktaar ayyee Abdii Muktaar ambassaadha bar, wallaahi baay'ee bareeda. Wanni isatti hanqate takka dhaabiin isaa dhaabiin, konkonni isaa konkona, hidhiin isaa hidhii, ijji isaa ija. Garuu immoo ilmoo qaba. Ani ilmoo isaa wajjiniin hin fiigamoo isaa wajjiniin romantic hojjedha. Atu na fuudhee maaltu bada? Maal womaan badu bar, garuu ilmoo isaa ho'eessa kaashi. Indee. Jaalalli si qabeera. Ilmoo isaa yeroo nuti romantic hojjechuu jennu ilmoon isaa dhiyya. Yeroo ilmoon isaa dhiyyu immoo akkasitti romantic hojjechuu dhiisee jaarsa kiyyaa wajjin haqee ilmoo qaba. Maal taatan, jaarsa qaba baraan. Jaarsa bilisa, jaartii hin qabne, friend hin qabne jaarsi kiyya. Kunooti iluudha. Ani jaartii iluuti malee jaartii nama biraatii miti. Oromoo, na dhiisaa ka, maal taatan? Ofii geessitanii ni kana gootanii. Haay, ani bilisa, na dhiisaa. Indeen barbaadu, ani hin barbaadu, jaarsa ilmoo qabu hin barbaadu an. Jaarsa namaa kan hin jedhee hawwee maaliif seetan? Jaarsa namaa achitti of danda'e, jaartii ofii achitti danda'e, okay, isinii galtee, jaartii ofii achitti danda'e, jaartii ofii achitti jiraachisee anaa wajjin kan biraatidha. Gizee achi aarsee dhufu baradhaa ijoolleen keenya Oromoo, dubartiin Oromoo, jaarsi keessan kan isin jalaa miliqu maaliif akka ta'e hadha isinitti hima dhugaa isaa. Jaarsi dhiirti hiraar hin barbaadu tokko jira. Dhiirti gizee alaa dhufu fooxaa shower qopheessitanii, simattanii, babe jettanii, papi jettanii, maqaatti moggaastanii jechuun ammattanii achii booda qeebaltan. Mana keessa nyaata hojjettanii, Indomie affeeltanii, halkanii guyyaa Indomie affeeltanii kennuu miti gaa, dhiirti hin jaallattu. Gaafa boqonnaa isaa immoo mask fuula isaa dibdan, miila isaa, harka isaa dibdan, okay, massage gootan jaarsa keessan. Wallaahi dhugaan isiniin jedha bar, bakka hin babbareechitan jaarsa keessan. Ammoo ganama ganama gizee sireerra ciistee kaatu akkuma ciisteen ka'uu miti, kaatee bakka inni ciisetti dhiistee kaatee marqaa marqitee, achi bakka inni ciisutti aannan wanni wajjin gootee, marqaa wajjin gootee, siree irratti itti geessitee nyaachistee obaasteeti malee jaarsa kee hiraartee, fidi bilbila kee, eenyu sii bilbilee, ebeluu sii bilbiltee, maarree sii bilbiltee jetteennan jaarsi kee si jalaa miliqaa jechuudha. Jaarsatti qabachuu baradhaa. Yeroo inni dhufummaa shiitii kaleessaatiin akkasiin argine mana keessatti shiitii kaleessa keewwatteen hin dhufin, asitti keewwadhu, mini keewwadhu, waan gaggabaabduu, yoo dandeesse paantiidhaan mana keessa dhaabbadhu. Jaarsa keeti, maal rakkoo qaba yeroo inni alaa dhufu? Kalaas akkasi malee shiita uffattee, qumxaa uffattee ምናምን miti. Ilaal, baqa xutmaajaa iyyuu keewwattu. Ilaal, waan untinii kee mul'isu kana, jismii kee mul'isu kana urgooftee, mormi kee kun jalli urgaahee babbareeddee eeguudha malee kun turrooftee atu nyaatan hojjetin qaama jechuu kan nyaata qaysiifan hojjedhaa jaarsa koo deema sirraa. Dhiira akkamiitu kana jaallata? Dhiirti wallaahi inkibikaabee asirra keenyaa dhiira dhiirti si gattee hin deemtu. Laal, asirra kaay, romantic si baradhu, YouTube gali. Faranjiin akkatti jaarsa ofii kunuunsitu, jaarsa ofii akkatti waan feete gootu ilaali YouTube irraa. Yeroon gizee taraaraaqanoo jedhani jarri ollaa, gizeen kan taraaraaqeedha. Idimee miidiyaa keessa seentee ilaaltee YouTube irraa search godhadhu amma. erga. Na gaafadhaa waan wallaaltan. Maal taatanii isin habaayib? Maal rakkoon keessan? Jaarsi kiyya nagatee deeme, jaarsi kan deemaa asii argannaan jaarsa kee karaa irratti niin fudhadhaan. Nin kunuunsa kaa, nin kunuunsaan fuudhe, maaltu na dhibe? Guddaa'e mataa keetiit hin qabattuu sila. Dhuftanii dulloota Kaayiroo, dulloota Kaayiroo. Maal kiyya dullootame? Na laala ka, maal kiyyatu dullatti hidhame? Na laala ka, bareedduu kana rifeensa kiyya immoo silaa hiikee gadhiise hin marattan. Na laalame. Kan Rabbiin naan kennine gabaabina qofa, gabaabina dheerina qofa naan kennin, gabaabduudha malee abbaa fedhe caalaan, abbaa fedhe mangistii dhalaan. Dhiira gizee tan kabakkabdan jaarsa keessan yeroo alaa dhufu, habiibii albii, maal feeta, maaltu si feesisa? Habishii kana akka inni jabaatuuf, jajjaba ta'uuf, akka dubartii biraan argine deeme habishii kana bulbuli kenniif, asiira kana fresh nyaata bulaatti hin kennin, waxii hadhaa hojjete tukkus tukkusiidhaan isin lamanii miti. Yoo sarratanyaa qabaattan immoo sarratanyaa keetti hin dhiisin, galiitii ofii hojjedhu agarsiisin. Mana keessatti immoo ilaal, qullaa akkanatti taa'e, qullaa baasii, baaseen sin agarsiisa. Silaa na adaba malee, wanniin TikTokiin na adaba malee, namaafi miti, baasee sin qullaa abbadhee sin agarsiisa silaa akkatti dhaabbatan. Garuu immoo wanni jedha beektu. Wayne Oromoo ko, Oromoon bar arjaadha ammoo. Ay Oromoo ko, inuma dhageessani hadhammaa nan afanaddaa hojii Kaayiroo guutuu, miistira hiccitii Kaayiroo isiniif hin baasa. Ebeluun jaartii ofii qabata. Reediin hin qabatu jaartii isaa. Ebeluun akkana wal jaallata deema si jiji. Jaalaltii hin jirtu Kaayiroo. La abadan la akir hin jirtu. Okay? La abadan la akir hin jirtu Kaayiroo jaalaltii. Your is the media. Media the romantic. Lafarratti no, never, no, never. Hin jiru lafarratti fiqiriin hin jirtu. Dhalaas ta'e dhiirris ta'e namni wal jaallatu kana wal hamatu, kan sharrii walitti xaxu, wal harkaa nyaatee wal nyaachuu, never, hin jiru kan wanni akkana. Kanaafuu jenna adabadhaa ta'anirraa. Ani jaarsa nama, ani ilmoo wajjin barbaada isiniin jedhe Oromoo ko. Moo jaarsa irra kadhe isiniin jedhe? Ani jaarsa qaba bar. Jaarsa mangistii qaba bar. እኔ እኮ መንግስት ባል ነው ያለኝ። አንሺ ኢሉ ዳበር jaarsi kiyya. Shanaafattuu qofti jechuun ani ko mi'ee feemasoota keessan gaafadha. Fatiyyeeni durbummaa kiyya qabadhee waggaa meeqa Kaayiroo keessa, waggaa 8 erga dhufe Kaayiroo, waggaa 8 guutuu durbummaa kiyya qabadhee taa'ee har'a ani Abdii Muktaar obboleessa kiyya wanni isatti badeen jiru. Isa fuudheetiin an Abdii Muktaaritti dhaqee heeruma. Maal taatan adaraa Rabbii Oromoo? Kumaanumaan isinitti balleesse amma booyi booyi naan jedhaa jira wanti ta'e. Ani bareedduun kun, ani ila shaggituun kun akkamitti? Hay, maal taatan? Jaarsa kiyyaa jiru romantic mana keessa wal fiigsuu, makaddaa waliin darbachuu, onnee kana laalaa, qoyyaa. Qoyyaa qoyyaa isinin agarsiisaa, laaluu qabdan laazim. Natti hin argatin agastii, natti hin argatina. Ay, farankaa natti naa guuttee jira, WiFi akka itti galee ana beeka. Akkanatti waliin darbatan laal, romantic jechuun jaarsa keetii wajjin akkan waliin darbattee mana keessa wal fiigsitee, qullaa qullaa jaarsa keetii wajjin wal fiigsi. Shamarran Oromoo, baradhaa jaalala, baradhaa romantic, shiixa uffatanii deeginaa jaarsa keessan. Dee bakka shiita keewwattanii yeroo eegdanii inni kan biraa barbaada alaa. Dhiisaa ka shiita ofirraa dhiisaa Oromoo koo, shamarran Oromoo qaqqaaliidha, babbareedduudha, rifeensa kana ni qabdan, jismii kana ni qabdan. Musliimnis kiristaaninis ni qabdan, wallaahi Oromoon qaaliidha. Cuggaarraa natti kaastanii bar. An cuggaarraa kiyya natti ka'ee bar. እና wallaahi wal fiigsaa, jaarsi keessa yeroo alaa dhufu habiibii koo maaree jettanii, adda dhungattanii, yalla wada shower jettanii, fooxaa kennitanii, fooxaa wajjinii shower seena. Yeroo dhiqatee ba'u nyaata isaa dhiyeessita, okay? Waan dhuganu dhiyeessitaaf. Atis diddibattee eeguun urgaayi kana jala of urgeessi, jiga jiga. Dubartiin of eegnaan, dubartiin qulqullina sii eegnaan, kalaas dhiirti sii fedha. Kalaas achii booda dhuftanii TikTok irra nutti hin boo'ina. Amata meeqa boonye? Ana irratti hin baratanii Clorox dhuge. Emmiin koo jechuudha, gandummaa filatee, waraqaa filatee deebi. Hanga irraa dhiiga boo'aa jira laala. Hanga deebi'ee dhiiga boo'aa jira. Akkanattiin kunuunse, kakkantiin ilaali, dhadhaa obaaseen jiraachisee bar. Ofiifuu jechuudha amma hin boohaa jira dhadhabee. Miknyaatuun baradhaa. Anarraa baradhaa jennaan diddan waa'ee jaalalaa dee. Shamarran Amaaraa laalaamee harma akkatti fiddeetu agarsiisaa jirta Fatiyyee bara malaan. Akkana gootee shamarran wanni shamarran ijoollee soddaa akkana fidanii agarsiisan agartanii maaliif seetan? Isaan ni beekan, isinis baradhaa. Maali hanga yoomitti qaanyiidha? Yeroo ciistoo qaanyii miti, yeroo wajjin gangalattoo, yeroo kissingii wal gootanoo qaanyii miti. Inni isatu qaanyiidhayyuu. Qullaa deemuu jaarsa keetii wajjin eenyu si dhowu? Gixxam gootee kissing godhaan jirtu. Ati jaarsa keetii fedhii kee himattu, jaarsa kiyya adda kanatu na feesise, jaarsa kiyya kissingii na godhi jedhaan jirtu. ምንድን ነው? Akka faranjii ta'a. Faranjiin bakka xaaxaan qabu. ምንድን ነው? Akka faranjiitti tattaa ijoollee shamarran keenya bakka qullaa jaarsa keessan fuuldura fiffiigaa deddeemaa, jaarsa keessan romanticii agarsiisa. Iccitii Kaayiroo immoo Oromoon Ameerikaa jirtu, Oromoon Kaanaadaa jirtu, Oromoon Awustiraaliyaa jirtu, ijoolleen biyya Saawudii jirtan, ijoolleen Dubaay jirtan na gargaaraati. Biyya faranjii nageessa, biyya Ameerikaa nageessaa, jaarsa kiyya bira iluu bira. Achii booda ani ilaala eenyu wal fedha, eenyutu akkana godha, eenyutu ilmoo shan qaba. Mistira hedduu jira gaa. Erga bahuu wayya miti. Akkam jettamee warri aaba'u jettan tokko tokko barreessa. Isinin jiraattanii ani immoo asii poolisaan qabamee tumamee biyya gala. Tokko tokko barreessaa mee afan addee warri jettan. Himii maal abbaa isaa warri jettan takka takka barreessaa. Uummanni wallaahi barbaadee jira iccitii Kaayiroo kan. Amma isin kana ajandaadha jettanii qabatanii deemtan. Atuu dhibee immoo kana caala miidiyaan kun akkana socho'a. Amaarriin wal kaati, Oromoo qofaa miti. Amaarriin wal kaati. Laal tokko tokko barreessan manni Oromoo bar qaaliidha isin. Anamma serious hanga qoosaa dubbadheera Oromoo. Hanga ammaa qoosaa dubbadheera. Xiqqoo irraan isinii hima. Life goalii koollee qurxummii tokko tokko haa taatus push naa godhaa asumaanuu. Maaligaa tola isaanii deemuun gorarra cufanii deemuun nagaa miti. Ani isinittiin hima, qoosaan qoosaadha. Annan hima. Oromoon cinqamuu hin qabdu. Oromoon hiraaruu hin qabdu. Oromoon guyyaa 3 hirriba hin rafne. Waa'ee jaarsaaf jaartiirraa hirriba hin rafne Oromoon. Kanaafuu har'a nan afanadda'an nan himaan. Na uffolchaa ijoolleen Kaayiroo hedduu takka na uffolchaa. ምክንያቱም ani himuun qaba, Oromoon baay'ee rakkattee jirti. Ijoolleen biyya Arabaa hirriba dhaban, ijoolleen Ameerikaa, ijoolleen Kaanaadaa hirriba dhabanii jiran. Kanaafuu waan qabdan waan bakka baastan Rabbi isin haa buusu. Bakka baastan bakka abaaboo naa kennitan Rabbi isin haa kennu. Sa'aatiin isin eebbisuun qabu callisaa kennaati, booddeen isin eebbisa. Daddarbadhaa waan qabdan. Innaa ijoolleen Kaayiroo seriousitti deebinaan ani dhiifama naa godhaan, namaaf hin jiraadhu, nama takkallee sodaadhu, nama takka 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 sodaadhu nan hima. Himuun koo himuudha ijoollee Kaayiroo. Meegaa ijoolleen tokko takka immoo biddeena keenya cufiin jedhaa jiranii an biddeena waa'ee biddeena cufuu miti. Waa'ee yoo ijoolleen biyya Arabaa dhiira Kaayiroo kana jaallatanii jiraatan dhaabbadha. Anatu isinitti hime. Dhiiga dhiistanii, imimmaan dhiistanii dhiiga boossan dhiisa. Amma waan qubna garatti gizee deebinu nan himamu nan dhiisaa. Maaliifi tap tapiin koo ganaa 20rra jira. Ilaa dhimeeri akkanatti kenna gizee kennitanii quuffattanii kaatan atuun ta'in amma waan isinitti himaan. Abdii Muktaar wajjin nama maxxansitan. Okay? Ani iddoo amma abisoon kiyya ka'e ka ammas deebii abisoon kiyya ka'e ka natti ka'e ka wanti ta'e natti sukkaarri kiyya na dabala waan akkanaa gizee yaadu. Geessitanii Abdii Muktaar wajjin nama maxxansitanii bar. An jaarsa namaa fedhaa jedheen jira yaa. Of course jedheen jira. Anan mataadhaan gadi si deebise አንቺ ፋራ የታባሽ አንቺ ዲቃላ የቻይና ተላላኪ ማለት ነው። አንቺ እናትሽ አባትሽ የማይታወቁ ዲቃላ nan arga bar commentii takka takka tareen arga bar tareen nan arga. Abdii Muktaar wajjin geessitanii suuraa kee maxxansitanii ilmoo isaa fiddanii na ammachiistanii maal yaa Oromoo koo yoomin dhaliyan? Yoomin dhale gara an yoomin dhalee naan isin geessitan? Ara dhiisa, an Kaayiroo keessaa jaarsa namaan jenne. An yoomin Kaayiroo keessaa jedhe? Yoon Ameerikaadhaa argadhe, yoon Kaanaadaadhaa argadhe, Awustiraaliyaan jedhe malee an Kaayiroo keessaa Rabbiin dhaabiidhaan na hambisu. Rabbiin heeruma malee na hambisu malee ani jaarsa namaa Kaayirootti hin heerumu. Mikinaatu hanga har'aa durbummaa kiyya qabadhee, eenyummaa kiyya qabadhee taa'ee har'a maal taatanii isin? Abdii Muktaar obboleessa kiyya. Lala, Abdii Muktaar duraan nin hawwa. Dhugaa walitti himuu yoo ta'e, dur gizee reef wal barru Abdii Muktaarii wajjin baay'ee tokko bakka natti tola, nan jaalladhaan. Erga Maggee fuudhee, erga Maggeetti heerumee, erga Maggee fuudhee mucaa fidee waa hunda godhee qoyyaame namni bishaan dhugii jedhulleen hin jiru bar. Akkaantiin taa'ee ani isinii jechuudha natsaa atuu naan kaffalamin natsaa jechuudha iccitii Kaayiroo isinii baasa. Deema siinanitti erga sadaqaa. Deemi, hadha sadaqaa maalitti? Oromoon iraaraa jira. Oromoon rakkataa jira. Oromoon dhagahuudhaaf gurra qabatee jira. Ati akkamitti sadaqaa qabanna jettee natti argita? Natti hin argatin? Akkamitti? Oromoon rakkataa jira bara. Oromoon rakkina keessa, rakkina cimaa keessa jiranii bara Oromoon. Oromoon bilisa baasuu dhufe bara. Akkamitti ati sadaqaa natti ergatte, sadaqaa qabanna jettee? Oromoon sadaqaa caalti? Hai, dhimma Oromootu caala bar. Baay'ee rakkataa jiranii bar. Amma kissingii akkatti ijoolleen Kaayiroo jaarsaaf jaartiin akkatti kissingii wal godhan, akkatti wal gangalchan isa sinii himnaa jechuudha. Mikinaatu isa barbaaddan miti. Amma qubna garatti gizee deebinu, Oromoo dhiiga boossan, imimmaan dhiistanii dhiiga boossan yoon iccitii kana baase. Ani iccitii. Namni iccitii namaa baasee, namni iccitii namaa baase naman ta'u. Garuu Rabbiin nama nan taasisii nan baasa. Inuma baasee gadi angalaasee Oromoon dhaga'uu qabdi. Oromoon waan kana dhaga'uu qabdi. Harawa miti. Reediin fuuchuun jaartii harawa. Harawa miti. Harawa miti. Geessitanii Abdii Muktaarii wajjin nama maxxansitanii hiree kiyya narraa balleessuudha Oromoo. Wanni isin nan godhin jira moo har'a bar cuggaarraan nakka'e bar. Gizee taa'ee taa'ee yaadu na aarsitanii bar. Akkamitti isin geessitanii? Ani koo wallaahi ani ganaa ijoolleedha. Gana waggaa 23 an gana waa meeqan na eeggataan. Romanticii jaarsa kiyyaa wajjin hojjechuu barbaada. Abdii Muktaar ana wajjin romanticii hojjetamoo mucaa ofii qabata? Mee gizee yaaddanu mucaa nama ilmoo qabu natti hawwitan. Ani garuu akkanaa isiniif Oromoo akkuma nama biraatti sagalee taatan anaafis sagalee ta'a. Ameerikaa dhageessaa. Jaarsa kiyya bira dhageessaa Oromoo. Amma ani kan hin barbaadu ilu koo jaarsa koo tokko barreessi sin galchaame. Jaarsa kiyyan sin barsiisaame. Dhugaa kaleessa ani baay'ee natti dhaga'amee ture. Oromoo, dhugaa Rabbiin isiniin jedha, yoo dhugaa isinitti hime nan amantani? Oromoo, Kaayiroo keessa wanna deemaa jiru yoon isinitti hime of jibbitan, miidiyaa kana jibbitan, maalummaa keessan jibbitan, maaliifin namaan wal bare jettan. Wallaahi garuu hin godhuan. Yoo biyya kanaa na baastanii Ameerikaa na geessitan takka takkaan falaffaleetiin isin baasa. Falaffalee falaffalee jalaa qotee qoteetiin isinii baasa. Ana bira wanni dhibeen jiru. Wallaahi ana bira wanni dhibeen jiru. Wallaahi, qasaman billaa, ilaala, Rabbi shawwaaliin kana nagaan nan hiiksisin, garuu akkanatti immoo himu. Waan feetan naa gootan hin himu. Jaarsa kiyya bira na geessinaan isin nan hima. Natsaan hin jirtu. Natsaan namaa waa himuun haftee jirti. Jaarsa kiyya lakkoofsa tokko barreeffadhu. Adda akka mee bareedee jira miti? Mee warri bareedee jettan abaaboo takka takka naa kenna. Bareeddee ta warri jettan libbi libbii naa kenna, warri hin qabnes hin jirtanii. Hin bareedne ilaala. Kottaan nyaattanii lafa duwwaatti atu qurxummii takka iyyuu naan kenni, ani oduu isinii odeessa. Ayi saaddi ara saadaam jirtaa saadaam. Ilaala, libbi libbina. I miss you, Oromoo koo, ah katti na jaallatan laala, onne onne daddarbatan as jaatti barreessan. I miss you. Mwah. Isinin jaalladha. I miss you. Wallahi baay'ee tokko isin jaalladha. Baay'ee tokko isin hawwa. እና bultii namaa.